Maal rakkina qabaree sanillee si bar osoo rabbi waan kenne daaba si uffisa siin jedhe laata. Micoonni bitate moo ni tolfatee saasa? Haala akkami jaarsa jijjiirta siin jedhe. Har'a huccuu dida tana dhiiroo yoo maal uffadhee waliin gala. Poolisii bilbileetiin isa qabsiisaa kana guguftaa jaartii xiyyaa hundaa ta'e. Jijjiirree naana. Kana caalaa garam jijjiirta. Ani ka isaan anne kana malee. Astaghfirullah. Yaa qalbii yaa bareedduutii hadha laal mee huccuma ajaa'ibaa kana sii bitee fide. Wallaahi huccuu kana hunda moo? Mee laal ergita ajaa'ibaa. Huccuu kana hunda moo? Kana hunda naaf bitte? Way babbareedaa kana hunda moo? Kana laal yeroo raaf hirribaa fa'a. Hirribaa faadha. Hila kana moo? Hila kanaan maaf bitte? Way arraan ma jaalatte moo? Halluu boora kana fa'aan jaaladhu beektaa? Kana. Haa ta'u makaa yeroo tokko tokko si fayyadama atiin jaalattaa mi? Takka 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 ni taa'is. Huccuu dila tana naa bitte. Way huccuu dila tana. Arra sirraa kaatee jirti immoo. Bar osoo rabbi waan kenne daaba si uffisa siin jedhe laata. Way tanaa naa binna rakuma waan daaba uffiste. Habiibii kiyya naa galatoomi gaa'e. Naa bituu keetiif huccuu bareedduu dila tana naa bituu keetiif galatoomi. Amma immoo wanni hafu maali ni beektaa? Kophee. Takkittii san irraanfatte gaa huccuu dila tana waliin naa qabdee dhufte. Maal rakkina qabaree sanillee si haata si bita sanillee. Naaf bittaa? Haaya. Si bita. Haaya haaya. Naaf bittaa bar atii kun bar shaaxira taatee jirta sammuu tana dalasiisuu eegaltee jirta. Jaarsa jechuun kanuma akka keetii kana eessattiin barbaadee harkadhamee akka keetii kun. Dhugaa baanta dhugaa baanta. Osoo an du'eeyyuu atuu duutee odoo lammata uumamte ka akka kiyyaa akka addunyaa kanarratti hin arganne beektaa. Haay hin beeku waan akkas tola waan akkaanan si jaaladhu akka akkuma jette sanii. Silaa hoo. Silaa akkasuma. Har'a huccuu dila tana dhiiroo yoo maal uffadhee waliin gala. Huccuu hedduu naaf ittee bara. Maali kaan guyyaa aruuza deemtu uffatta kaan guyyaa akkanuma wajjin bashannanu uffatta maal rakkoo qaba jetteeti kaan ittiin bulta. Humnaan hin qabneef malee ani sila akkanumatti hin bitee sii fidaa bara. Ah, Ulfaadhu galatoom. Ati yoo mana jaalattu guyyuu feestaala guuttee bittee naaf fidda. Ani yoo dhiiroo yoo waan akkana feestaala guuttee sii bitee si gammachiisa. Guyyaan shaanxaa guutee akkana sii fidullee dhufuu ta'a. Dhufuu ta'a inshaallah. Yaa habiibii kiyya. Ya naafi ati yeroo hanga dila kana wajjin turree eega ol fuune turree warri keenyaas na quba hin qabu. Saniifuu mee maaliif atii kun onnee teetirraa lubbuu teetirraa kaatee akkanuma guyyaa tokko kaatee aruuza naan goone. Waan siin jedhu jireenya dura jiraataa turtin beektaami. Ani immoo akkatti jiraataa jira atuun argarteerta jechuudha. Maal goonuu maallaqa baafna isaa aruuzatti. Ati guyyuu waanuma warra keetii wannuma kana malee haasa'uu hin didde. Wayii duuba maaliin godhamee aruuzuma naa godhiin siin jee bara aruuzuma naa godhi mee naaf atiis osoo waliin ta'a akkanumatti osoo warri keenya quban qabne wal fuuneemi saniifuu arraan tana yoo aruuza kaatee onnee teetirra na gammachiiste naa goote. Mee faayidimmaa aruuzaa kun maali? Aruuza yoo baasan waan salphaa si fakkaata isaa. Mee aruuza jechuu yaadde malee maal baafnaa? Maallaqa meeqatu dhumataa? Namootumaa dalaga aruuza irraa dhaabuun dalagaaf jecha an akka kiyyatti kana jedheen himu. Yeroo ammaa kana aruuza gochuun akka kiyyatti gowwummaadha malee faayidaa takka hin qabu. Ati na jaalattaami? An maaliifis hin jaalanne asi jaalannaan warra kiyyaa kanii waan takka hin himin ilaan gaarraan tanaa hunoo jaalalateetiif warra kiyya jedhala duuba dhooysee jiraachu jiraami. Ati warra warra jetta dubartiin duraa kan dhalatteef dhiirumaafi. Warra warra nurraa jechuu dhiisiti jireenya keennaa oofannu gammachuudhaan. Wayi hayyee haa taatu mee akkuma feete ja'i gaarraan tana qaalii kee godhus wooma ati naan jette jalaa deema warra kiyyaanis wallabee yoon arraan tana kaniin arraan tana hayyee atis akkana naan jettee qaalii kiyya naa gootee fedhii tiyya naa guutuu baatte akkamimmee jireenya kana asiinatti hin tolle asiinatti hin tolle akkamimmee. Maqaa warraa natti hin dhahin siin jenne maal waan nyaatantu hin jirre uffata sirraa hir'uudha. Warra kiyyaa bar dhiiga kiyyaa fi bar dhiiga kiyyaa fi warra kiyya akkamittiin irraanfadhee akkana naan jetta akka fedhellee taatu warra kiyyallee jibbu numaa yaadaaniisi warra kiyyaa bar. Ani dhiiga keetii miti. Bar ati warra keetii erga dhalattee garaa baate bar anaaf ati dhiiga kiyyaati. Warra kan keetiif ati hanguma dhalattu saniif dhiiga. Hayyee. Hayyee amma warra kiyyaas yaadeetiin jira. Waa hunda takkaa eegaan sii wajji walitti dhufe warra kiyyaaf bilbileen beeku. Mee warruma kiyyaaf hin bilbilaa maallaqumatti naa guuti mee har'a guyyaa har'aatiif jecha. Laal isaan bira bilbiltee sin qala. Maaliif na qalta? Warruma kiyya birattuu bilbiluu hin danda'an. Warri kun badaadhaa nama ofiif jaalataniif si kennan malee nam anaaf si addaan baasu. Si immoo anumatu addaan si baasa. Jarri addaan nu baasuu irra anumatu addaan si baasuu wayya. Waa'ee akkam waan ta'an yaada tiyya. Akkana naan jaa na adda si baasa naan jaa. Amma bilbili warra keenyatti dawwaluu. Dawwaleetu waan nagahee waan gaafadhaa bara. Dhiisii siin jedhe. Ati nan jaalattu. Warra keenya hin jaalattu anan jaalattu akkami duba waa'ee na siin jaruu sanaa godhe naan didde warra kiyya bilbile naan didde akkami duba. Osoo si jaalachuu baadhee akkanatti haga funyaaniitti si uffisee si hojii. Warra keetii bilbiluu miti. Obboleetti matee ta'a jirtu ta ollaa tani jirtu tan. Ati isii bira dhaqxee isiin si bira dhuftee akka immoo si qalu beeku. Si qalu. Ee maal dhaquu feeta? Lakkiin fadhoo kun fadhu. Aya. Hai, maal taate isaati? Maal salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maal namallee salaam tokko namatti ol jettee gatteessa. Hai, sumaan salaama garuu waanuma sin salaamuuf illee hin qabu. Maaliif dhufte isaati guyyuu akkuma jaarsa kiyya gabbee fiigaa dhuftaasa? Hai, yoo dhufe maal? Ati numaatu si jaarsa jaarsa jettee haasa'ita jaarsa dho'isaa kana jaarsa namni himaneetti himateet akka aadaatti akka seeratitti heerumati. Heerumtee asitti dho'isaa waliin jiraattu haga yoomii dho'isitee wajjin jiraachuu deema. Waan akkana akkanaan irraa dhiisiiti. Akkana naan hin je'iniiti. Jaarsuma kiyyaatu argaa warra keenyaatii fi arkaa keessan hin feene amma jaarsa kiyya nan ajjeesiisinu yoo akka tasaa akkana yoo amma asii taa'u si arke galgala nan dhiisuuti. Mee ka'ii narraa deematis dubbii biroo natti hin dhalini. Haga yoomiiti? Hanga yoomiiti? Hangaan jiraadhu hanga rabbiin addunyaa irra na jiraachise akkanumatti hin jiraadha ka maaliin godha? Way isin jaarsa naa taatanii jaarsuma kiyyaan na qabata. Isumaan na qabata. Ani tun dhalaadha. Dhiiraafiin uumame isuma kanaan na qabata. Wayiin warra biyya yoon isaan adda ba'e wayiin warra keenya gala. Numaan heerumaami dhiirumaafiin dhaladhe. Hai, akka kiyyaa dhiisiti. Ummaan kun guyyaa hunda akkanatti isuma wal agarsiisii naa bilbiltu akkamiin naa bilbiluu oolti. Duraan inumaatu sitti aaranii jiranii gisee ati isaan dhositee heerumtu amma immootu deemtee deemtee abbaan isumaa hin fedhuu sagalee isiitu dhaga'uu hin fedhu jedha isiin garuu amma gaabbitee jirti. Ilmootii yaa waan feetellee taatu sagalee isii dhaga'uu fedhaa naa haa bilbiltu guyyarraa osuma na gaggaafachaa oolti. Akkamiin jee amma ishii isumaan. Jaarsa kiyya. Nama tokko bilbiltee siin qalaa naan jee. Amma ati jaarsa kiyya kan na qalsiisuu deemtamu. Yaa'i biroon na dhalu deemtamu. Akka mee kan irraa deemee. Amma san dhiisi yaa kiyyuma kanaan dawwaliif eega keetis dawwaltee si ajjeesami hoo kiyyuma kanaan dawwaliif hin maalu. Narraa fuudhii deemee kai narraa deem kai hin bilbilu kai narraa deem Baay'ee. kai narraa deem. Mataa na wareersini. Jaartii mataa na nyaate atis dubbii biroo dhuftee mataa irra na. Eenyu? Seeni. Eessa dhufsi eessa olii gad deemtan? Faaxumaa bira dhaqeetti. Maalumaaf deemte isin bira hin dhaqin siin jenneen? Qubni ajaa'ib ofirraa muranii mee akkam goona ree waan feete beekatu obboleettii teena. Obboleettii teena taatu qubni ajaa'ib ofirraa muranii. Kuni maal asasmeetiin mucattiin duriyyeedha jaarsis duriyyee isin baddee isin nu diddeetiniin osoo ayyama kenna malee deemtee mucaa duriyyee baalagee sanitti heerumte. Atillee akka isii baduuf moo olii akka isii bira deddeemtuuf haasi barsiisuu barbaadde maaliif isii bira jira deemte? Amala isii sana irraa qoddachuuf isii bira dhaqaa ooltaa dhokataa dhokataa bira deemte. Jaarsiitu akka firri keenyatti dhaqu isillee akka fira ofiitti dhaqu hin fedhu isillee nu jibbiteetiin isaa wajjin akkasi jiraatti. Ani bara xiyyaara rakkadheeti miti umma guyyaa hunda na cinqaa miti yoo akkamitti waan nan agarsiifne bilbilteetuma sagalee isii na dhageessistu jettee kan na dararu jirti mee akkam godhan. Eega isiinuu haadha tiyyaati garaa dhalteettee yaadde fi isin bilbilin ati maal gochuu dandeetta? Isin maal isin bilbiltu haadha ofii yaaddee? Na dhageettaa? Feetu hallayyaa seentu. Dantaa isiiti duruu isitu harka nu darbeetiin intala harka darbitee deemtee dhiira biraatti heerumte. Maal barbaaddaati? Maal gochuu si yaaddaati? Na dhageettaa? Oromoo wajji dhalootarra wajji gangaloota wayyaa jette. Kanaafuu obboleettii ta'an tanuma si dhaamadhaati. Lammata isii bira hin deemin. Tole. Gurbaan tokko dhufee har'a ganama. Gurbaa kam? Gurbaa magaalli qal'aan tokko. Mana dhufee si dhabee naan jee. Kam inni hin beekne? Ka hiriyyaa kiyyaa ka waliin dalagnu san. Nama hin dhufne. Nan sobee jechuudha isa. Eenyu seenaa. Aboo, fayyisa. Akkam? Nagaa. Jirtaa fayyee? Sababa baddee taa'aati. Akkam jiman nu balleesse akkam jirta? Akkam nagumaa? Nagaa qabdaa? Fayya wallahi. Fayyaan kee taa'e. Galata rabbii. Akkam ati? Ha, hojiin akkamii hoo? Taa'e fayyaadhaami. Ha, Dumaash. Akkami nagayaami? Fayya fayya galata rabbiiti. Kana saahibni kee karee funan jettu. Akkami hoo? Nagaa fayyaa. Nagaa fayyisa. Akkami nagaa marra dhufte? Nagumaan dhufee bar akkasiiti. Saati Faatuma. Akkami hoo? Nagaya. Bultiin tee hoo akkami? Bareeddu alhamdulillah galata rabbii waan jettu. Ayyee rakkoon qabuti. Bar dhiyoo tana jaalataa keenya tokko dubbiseetiin biyyatti. Akka tasaatti kaa ummaa tiyya hunda dubbisee. Ummaan teetis ichi taa'u jirtiiti. Ati maali obboleen kee dubbisutti hin jirtu sa? Ee dhiyoo tana bar warra keenyaan wal quban qabnu maali haajaa jira. Wayyaa ummaan tee si yaaddee bar dhiyoo tana akkasitti kaa ummaa tiyyallee dubbiseen. Atis obboleen kee kaas jiru kana dubbisutti hin jirtu maali? Nam tokko dubbisutti hin jiru nam tokko wal quban. Yaa ummaan tee yaada keetiin qarxam taate yaa obboleettii tiyya gaa. Akkasin na boochee na waywaatte mee yoo nufi dandeesse bira dhaqeeti itti himinaan jette. Akkasitti kaa ummaan teen ummaa si dhalteeti. Eh? Garaan hanga feete hammaatus garaan hanga duudaan jabaatu. Ummaan tee suma yaaddi yaa obboleettii tiyya. Sirra dhalattee baatii 9 si dhaltee amal 2 guutuu harma si ho'isiste. Isin lachuutuu kaa jaarsaa fi atilleen kaa rasiida itti naqee fi wanta maallaqa biyya dubbisaati. Laa dalagaa jabduu harkaa qaba irraan tana fa'a. Bikka kiyya sanni beektaa miti. Akkasittiin dalagaattiin jarjiraate tanumaan si dhaama jeetiin ol goree kaa ummaa tee dubbisi yaa obboleettitii. Dhaamsa biraa na dhaamtee jirti. Anaatu sin dayini moo moo dhaamsa kiyyaa sin gayini jettee faattee tany. Akka dhageette dhaamsi si geette. Kamiin jaala? Akkana jedhiin. Hayyee. Sumaan na dee dhaamsi keetis na gee. Bultiin nama geesse haadha nama deessee jiin ummaa tiyyaan. Haga achii ifaajjee dhufte osoo bakkuma dalagaa sanittuu natti himte silaa anuu bar sii gahee ni ture. Aboo gaa akkas taanaan rakkoon qabuuti. An akkuma haadha tiyyaati beetee ummaatii waan hin jaaladhuufin dhaamsa kana itti himuu Dhuga dhufe. dhuga dhuga dhuga. Atilleen ummaatii numa jaalatta. Dhuga. Rabbi si haa gargaaru gaa. Wajji bulaame. Ayyee ulfaadhu. Hayyee nageetti boo. Haye kun kanumaa kun micoonni bitate moo ni tolfatee saasa. Ahoo rabbiin yaa si haa gargaaru yaa obboleessa. Maali gaa afeerraa hin nu yaaman sanis daruurii dhaquu qabna akee kaa uffadhu. Ani hedduu jarallee waliin ta'u bare deemullee hin fedhu. Haa maal jechu jirta isa mucattiin geeletii yaa bar deemuu qabna dirqama maal taate. Har'a keessi kiyya kun gammachuun qabu beekta. Namuu duba jaarsaa fi jaartii ta'ee deemu jiraan akkamittiin kophaa kiyya deema qaanyiidha osoon jaarsa qabu kophaa kiyya mana namaan dhaqan. Uff, Waa'een keessan kun hin dhumu akkam goona isa. Hayi gaamma garaan jabaatini. Hayi ni yaa. Tole eega jettee nu yaasi. Yalla. Waa Faatimaa eessa kan dhufe? Haa ijoollee, taphadhaa gaa'ee akkamiiti? Haa ustee teessa taphadhu haa. Haa see haa. Waa wayiin qoqopheessee dhufu jira hanqasuu taphadhaa yaa. Waan si gargaaru jira? Laa uumaa takka nan gargaartu hayyootii ta'e taayaa ammaan dhufa. Hin qaanfatinaa taphadhaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam jirta? Mustariyaanoo isa kuttase warri manaa isa kutan namoonni jiran kan waa qoqopheessu jirti. Madbaxa jirti. Waa qoqopheessu jirti. Gabbee laaluuree. Laa dhufti taa'i. Hin dhufti. Hayi dhuftanii assalaamu alaikum. Akkam. Yaa. Fayyaadha. Wayimaa akka turtan. Niin ture isaa. Fayyaadha. Nagyaa. Taa'i. Akkamiiti? Nagee. Bari fi fuudhii tana baatuma huccuma akkanaa takkaan na jalaa badee bar. Huccuu akkam. Tanuma akkanaa fooxaanis tanuma shamizniinis kanuma. Duba. An magaalaa dhaqeetiin duuba tanuma akka ta'eeti. Way kanumaa kaa milikeeta qaba. Milikeeta qaba. Milikeeta qaba kun olaa bakka tanaa laal gartaa. Jaarsaan naa bite kaan. Kiloroksii bakka tana tuqeeraa milikeeta gartaa. Jaarsa kamtu sii bite hojjuma tiyya jaarsi sii bita. Jaarsa kiyyaan naa bite. Fooxaan tiyya, shamizni kiyya, shiinni kiyya. Tiyyaan siin jee baruchuun kun hundi kiyyaa laala maal taateeti? Duba Shamizni kiyyaa laaba wanti qabaan siin jee Duba milikeeta qaba. jaarsaan naa bite ree jaarsi Jaarsi maal kiyyaan naa sii bite. taami naa baasi huccuu Naa tiyya. baasi an jaarsaan naa bite ree jaarsa Jaarsi maal kiyyaan naa sii bite. jaarsa kam Maal taate see isin? Jihattuun balaa Maaliif baasaa miti huccuun ta'e qofaan magaalaa jira jaarsa jedheen gadi magaalaa dhufee naa bitee dhufe. Magaalaa dhufee naa bitee dhufe. Hai hattuu balaa. Sabbaa maal taatan? Hei dhaabbadhu. Nama fuulduratti lashi akkas godhatu. Huccuma tiyyaa taatanii. Magaalaa ta'e isii qofaa jira. Huccuu ta'e bar nama silaashii tokko faatan yoo yaadaan tana sadeenu tanuma wal fakkaatu sadeenu tanuma akka tiyyaa uffattee dhufu qabdi. Namaa haaduuf deemti isiin huccuma tiyyaa. Itti mee uummatatti. Beetu baashis tasgabbaa'e maali maali? Maal huccuu hatte naan jechuun jira hin dhageessanii. Na dhageeka shiita kana silaata tiyya fakkaatu tatteen jaami shiinni magaalaa ni jira. Waa sadeenu walirra immoo Bakka irraa bitte ittiin haa. bakka irraa bitte ol ka'ee. Dhabuuti yooti. Sababa ittiin haa. Gaafadhaa bakka inni huccuu sana irraa Aboo gurbaanattu isaan fakkaataa hoo. Haalli kana jaartitti jedhaas shiitaa fi masara guftaa isii illee si fakkaata. Hattuun jitu hattuun tumanii bara maal taate hattuun tumanii ani isin yoo hoo abi hoo. Maaloo Huccuu namaa isaa. akkamitti guftaa jaartii jedhamtu. Ani ka isaan anne kana malee. Astaghfirullah. Ati. Kana seeree. Duuba isa fiida. Wayii hattee Kola. mana Kunoo jaartii teetillee qaanii ishee laa. Duuba. Baas irraa baafadhu baas irraa baas. Qashaasha. Ati maatii kiyyaan addana baastee warra kiyyaan addana baastee akka isa gootee warra nama keessa naqaan jedhe. Maal mataa ta'e? Ati moo ati wanni Amaris mee amaris. Warra kiyyaa hojii addana baastee waa meeqa? Poolisii bilbilee isa qabsiisaa kana guftaa jaartii xiyyaa hundaa ta'e kana dhiise kana. Poolisii maal obboleessa kiyya hiriyoota kiyya keessa kana kana naqaan jettee ta'a. Lakki an kuteetiin jira. Huccuma tiyyaa nutti haa isiin. Halkan isiirra maaliin dalagan? Yaa nama keenya isa kana ni gorsina mee gattaa. Iddoo kanallee jira. Addaati. Ajaa'iba. Biyyattii teekinooloojiin addumaan addumaan guddataa jira agartee. Guddatu qofa. Samii kutee. Wayii. Maal? Yaa obboleettii tiyya. Eessa dhufte? Eeggatta siin ari'e. Dhiifama naa godhi. Dhiifama maalii Dhiifama naa godha. Deemarra dhiifamni qaban. Dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha. Eeggatta Hin maraatte moo? Dhiifama nama itti haasa'u eeggatta gisee warra keenyaaf dawwalii warra keenya ummaa dubbisinaa jettu sittiin balleesse dhiifama naa godhi. Arra waan haqni ta'eef waa hunda harkeetiin bareetiin dhufe. Ahaa, barattee. Jaarsa kiyyaas naganeetiin waa hunda garee dhufe. Si gala, si Dhiifama gala. naa godhi. Baga si Dhiifama gala. naa godha. Yaa oo Baga dhiifama si naa gala. godha. Dhiifama naa godha. Deemnurra dhiifama maaf siin godhan? Dhiifama naa godha. Ilmi namaa. Na dhageettaa? Ha? Dhiifama maaf siin godhu mana kana narraa ba'e. Jaarsi na dhagaye. Jaarsi tokko yoo hiikan ka biraa fuudhan. Jaarsi akka uffataatti mulqatanii darban. Haadha si dhalte. Obboleeyyan garaa waliin dhalatte. Akka mulqattee darbuu hin dandeettu. Ati garuu nu mulqattee nu darbite. Kanaafuu dhiifama maaf siin godhu nurraa ba'e. Lakkii akkasii. Rabbummaan dhiifama isaa godhu malee dhiifama siin godhu nurraa ba'e. Eessa dhaqxin qabaal usee dhaqxin si gargaaru deemta. Obboleettii ati As garaa kaawwan. hin jabaattu. Ba'e nurraa. Eessaan dhaqa? Nurraa ba'e si jedha. Dhiifama naa godha. Eessaan dhaqa? Bikkaan dhaqu hin qabu eessaan dhaqa? Dhiifama naa godha. Duruu waan nu jedhu dhaga'uu diddee Amma bas Nu ganteetiin wanni hundinuu. dhiira baadaa jecha akka wanni sitti nu laaltenu. Lakkii akkasii miti obboleettii tiyyarraa. Hattaa yoo nu jibbite haadha si dhalte akkamitti? Baatii 9 guutuu si baadhatte. Hin jibbinee baraan hin jibbinee gurbaatu na cinqaa bargiseera warra keenya ni. Haadha akkamitti jaarsa jijjiirta sin jedha. Hin jijjiirree naa. Kana caalaa garam jijjiirta? Hin jijjiirree obboleettii tiyya rakkina kiyya keessaatti mikaa. Meettii mikaa waa hunda narraa. An gara kiyyaan dhiifama sii goonaan ibsin garuu warra biyyaa akka itti araarfatu. Rabbi Warra biyyaatis akkuma keessan kanatti miila dhokfee araarfadha. Waa hunda argeetiin jira. Namni Waa hunda caalaa anaaf isii caalaa dura harmee teenya bilbili. Isii dhiifama gaafadhu. Isiin dura dhiifama isaa Niin bilbila harmeen hin gaafadha. Ka keenyaa salphaa isii si dhalte garaan sirrifannaan akkasitti hafta.